Obboleessa kiyya uffata ati deemte irraa deemte uffachuu dhiisiiti laal tunu kofoosaati. Uffata kee fudhu inumaa dhalaa bira teesseeti ati uffata kiyya ati uffadhu uffata haaree sii bitte kaarra qaadhima harka haaree harkatte. Sin jaaladha jettee abdiin afaaniiti. Laalcha guyyaa halee ijaan na mil'atte. Duula na bobbaaftee harka na galfatte. Eegasii eegaalee onneen koo miidhamte. Onneen koo miidhamte. Onneen koo miidhamte. Akkamitti galmaan gayuu fayyootiyaa sin dhagayuu himi dhugaa akka xiyyaa narraan Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu isin jirra salaamtaan tii to'annee irraa kaate bartee bakka jirtutti isin haadha qabdu jecha akkami nagaa qabdan fayyaa qabdan jajjabaatan baga jiraatan har'a oduu ajaa'iba waan nagiyaa waan isin kofalchiisa waan adda addaatiin isin harkaa qaba maaliin dhuftee jechuun keessan oolamu kalee abdii akkuma viidiyoo isinii irratti kaartoon irraan jira mana naariiteetiin kaartoon mana kireeffadhee kaartoon irra bulu jira maarree jee dubbiin inni isiniin jee miti kijiba isaati manarraa boo numa taateef manarraa boo numa taateef akkamitti taatee fi hin jiina arra inumaatu ajaa'iba harkatee olaal tajaa'iba Takkanatti manni mana keeti sireenis ni jirti afataas kunooti wanni hundi kunooti dhiisiif afatasii uffatasii illee dhiisiif uffata anaas sii bita anaan magaalaa geessee jalaa gubbas sii bita. Ani isin nan aarsine hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuudhaaf gowwaan jaan yoo magaal nama guyyaa keessaa magaalaa seene hajaan tokko namni guyyaa keessaa magaalaa seene Namni gowwaan guyyaa keessaa gizee magaalaa seene akka akka haasoo fi waan waan haasoo fi waan dhiisus hin beeku. Huccuusi yoo feete taan haa kaattu taan maarree haa gootu haa uffattu. Obboleessa kiyya uffata ati deemte irraa deemte uffachuu dhiisiiti laal tunu kofoosaati. Uffata kee fudhu inumaa dhalaa bira teesseeti ati. Uffata kiyya ati uffadhu. Uffata haaree sii bitti kaarra qaadhima harka haaree harkatte. Qaadhima haaree harkatte irraa uffata haaree sii bitti. Qashti hunoo laal. Uffanni kee akkana teetis booddeen tee akkanaa bicha rabbi sirra sirraan galchin. Nan beektuti waa'ee nan ta'e. Uffata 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 kee uffata kiyyallee sii dhiiseeti. Uffadhu naan jee inumaatu. Hunoo laa. Uffanni kee akkana laa. Uffata kee eeggatti jennaan. Asis akka uffata keetii kana laa booddeen ta'e laala. Akka uffanni kee ciccirame kana garteemi akkana. Uffata kee guututti. Guututtiin akkana ciree si garsiisu ta'a. Uffata kee uffata sii fi naashidaan akka ta'e takka haati afaan keessa dhoyteen guddinis manni mana keeti. Kottu siree irratti ol beetteen. Siree irra si ol baati siree irra si ol baa siif dhufa. Si ol dhufe yookaan maal siif dhufa bahin jaam gaa'ii. Daawwattoota kiyya natti isin aarinaarree kunoo laal. Uffanni kee akkana ciccirame laal. Hayaanni keetiis akkanatti akkanatti arrajjaa bichaa rabbi sirraan galchin. Akka uffanni kee cirame kana garteemi atis akkan akkana qaamni kee si cirama laal. Ati jennaa irratti hin fuudhattee deemtaami magaalaa sanaa keessa takka anumaa jiraata takka asumaa jiraata. Walubantiin tiyyaa fitee akkanatti faras magaala. Akkana laal. Akka uffanni kee kun cirame garteemi akkasi ciramuu teessa. Uffata usii dhiiseeti maal jette isa? Uffata usii dhiiseeti bikka dhibba takkatti hin cicciree si garsiisa laal uffata kee kana laal. Massaa massaa adiisii Wahinuu qabachuudhaaf hin tolu uffanni kee. Mana kana keessatti harkaa teetii fi harkaa uffata keetii illee laal. Akkanatti adda si dhoosuu ta'a. Waan ati bittuu laala. Maaliin narraa deemte seete? Warqiin narraa deemte moo? Da'abaan narraa deemte moo? Maaliin narraa deemte? Gaa hordoftoota kiyya duniyaan na beeytanii duniyaan garaa gubaa sammuu ta'e keessaa ifaqi. Obboleessi kiyya wanta kanatti na riftu. Siree miti viillaa waa qabaattu. Da'aa baa'uu qabaattee kana si jala haftu irra ciisi gana siif jee bootaan kan. Siif jee bootaan kan ana si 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 badawaa si takkaa magaalaan seenne har'a magaalaa seene. Dhalaan agartee hundi inumaa waan biraa dhiisi jaarsa keeti naan jedhanii miidiyaa kana gubbatti inni kun jaarsa duniyaati naan jechuun na dhukkubsu jiraawu. Badoo akkanaa. Kan dhalaa taan wajjinis numa mul'atu. Kanaa wajjinis numa mul'atu. Dhalaa haaree dhuftu hundaa wajjin numa mul'atu. Badoo akkanaa. Silaan durumaan gaafumaan dur si eerumu san si eerumu baadde kaa akkanaa reer magaala akka keetii kana. Kaa akka keetii doobbaa jenniin doobbaa. Doobbaa jechuun diboota bikka takkatti wanti waan akka haramaatii fi kanatti guuran. Ka guyyaa achi keessaa gadhiisan odoo burraaquu bikkatti dhaabbatu hin beekne. Ka akkasii teeti. Duniyaa yookaan duniyaa waa godhaa yookaan jannaa waa godhaa sammuu ta'e tana keessaa ifaqe. An wanta kanatti ni riftu wanta kana gootu amma immoo akkaan uffata kee kana amma akkasitti maqa isaan adda cire san garte. Tamaam akkasi qaamni kiyyaa fi kasi jala deemtu sanis akkasi qaamni keessan bichaan isin ciramee bichaa sammuu teessanitti hima wal hubantiin diyyaa fi teessan akkana laal. Booddarra akkanaa taatu. Eega kanaan ka dhuftan taate humaa rakkoon qabu wal faamna. Siree san irra raftee na agarsiiste yoo dhiira taate. Mana naa dhaadattuun san intala naa dhaadattuun san jaartii godhatteeti yoo dhiira taate yoo dhugumaan sirra irraate na agarsiista. Khalaas. Atis inaada kee guuttadha anis inaada kiyyaniin guuttadha. Rakkoon qabu. Wahuma barbaaddee wahuma akkana sixilee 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 akkanas keessa akkana goggodhatu kana agarteemi ni himtaa ni himta siin himsiisu ta'a. Ganaan si himsiisu ta'a. Kaartoon na raffisu jirtiiti. Rabbi balloon na baaseeti wanni hin barbaaduu kana. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Ka akkanaa badoo akkanaa silaan jaarsuma jee amma duroo waa itti heerumuu baadhe. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuudhaaf Dhalaa meeqa amma gurbaan kun tanaan fuudha tanaan fuudha jee dhalaa meeqa hojii viidiyoo isinii bare. Badahummaa isaa reer magaal ta'uu isaa gartan moo nagarre. Dhiirti takka namni sammuu qabu hariifni takka takkittii jaalatte. Odoo hin beeyne odoo jaartiin hin beeyne mistiratti irraa fixattee ol baastee fuutuus fuuti. Haa akkanaa gowwaan Arras taanee hojii, boruus taanee hojii, iftaanis taanee hojii, duniyumaan garaa gubaa. Siif jeetiin si akka keetii kanaa bootaa kannaan. Akka nama namarra jiru, akka nama namaa ol jiru beeraan fiita. Naashidaa. Ka akka keetii kana silaa ka akkanatti torbaan tokko guutuu hidhanii nyaataa dhugaatii malee waan dhalateef isa agarsiisan laa bira taanii ka ijoollee xixiqqoo qad godhaa itti guraaran kanillee hin ajjeesne. Ah, ilmaanumaan sirraa dhaleen na qoccee. Arra waan biraatii miti. Ilmaanumaan sii kana jaarsa jee sirraa dhaleen na qoccee. Fayya baree xaalaa raddaa kajaansan. Ammaalumaa si jala na hidhee gaafuma sanuu mataan fayyaa nan qabu saanuma tanaawu. Anummaan tunuu gaafa san mataan fayyaa hin qabu kajaarsa jee akka keetii kana jala taa'ee ilmaan jalaa oolu. Nama maayyibii Nama homaa hin beekne ta'uu kee arraan si arge. Arra akkamitti naa agartee jettee deebisaa naa deebistus rijjaalati. Ol baatee huccuu sii dhiiseetiin jiraati. Uffata kiyya sanillee yoo feete uffadhu. Uffata kee uffachuu dhiisiiti. Kaddaamaa yookaan nama nama maal jechuun nama mooraa nama eegu miskiina miskiina sii gadi ni hin jiru. Tamaam nama akkasittuu uffata kee uffadhaa jeettiin kan ani fi uffachuu dhiisi. Maa akkanatti if xiqqeessita? Uffata kiyya uffadhu. Uffata keetiin turu uffadhaa obboleessa. Uffata kam qabdeetiin uffata uffadhaa. Uffata arragaa malika bira dhayxe maasha Allah tabaarakallah. Tajannaa ol hirkatte mangisti qashti qashaam. Aboo doomaa akka keetii kana jaarsa jedhanii gaafumaan sitti heerume san silaan waan shaaraarraa gala waan addaraashaa fi mannaa shaan qabne heerume sila gizee wajji jiraadheetiin biraa deema. Akka keetii kana jaarsa jee wajjin jiraachuu mannaa. Nama akkanaa ta'uu kee silaa si beeke. Jaarsa akkanaa ta'uu silaan si beeke sitti heeruma. Sitti heerumuu keetiif kalaxaan godhe laakiin uffata kee akkattiin banziila irra raphee laala. Qarraa duubaatti dhee si agarsiisaati uffata kiyya uffadhu jettee amma booda maqaan kaasinati. Ati nama sammuun isaa waan dalayne maayyibii maayyibii nama sammuun waan dalayne doomaa akka keetii kana. Duniyaa jaarsa kee hin arrabsin jaarsa kee hin arrabsin boo jaarsaa fi kaakkanaa jaarsa namaa ta'urra silaa nama raafee wayyaa'u ammumaan mizaana isaa harkee mi'an ammumaan kaskaasaa nagarre ammuma waan inni ta'e nagarreen jaarsa jaarsa isatti eerumuudhaaf ofitti ni sheenee waan isatti eerumee jaarsa jee jala jiraachuudhaaf ifittiin aaree waan dhugaa dubbachuudhaaf. Warri kanaan miskiina jaarsa kee duniyaa rabbii jee ol baasee waan jiin joon ifiifuu nama mataan fayyaa hin qabnetti hin beekan. Yoo duniyaan maaliif kana haasawitti jettan chaayinaala hilwaa show hilwaallee maqaa miciyyoo tiyyaati isa kannee na rifadhee fi isa kannuu saniif ah wallaahi hedduu hedduu garaa na nyaate. Arra inni ol bee chaayinaala san irratti dhalaan naa dhaadachuudhaaf hedduu garaa na nyaate. Aniin tuni mataa kiyyaafuu baqaraa. Baqaraa giseen jan baqaraa mataa kiyyaafuu baqaraa. Odoo namni nan arrabsineef hin arrabsa. Baqaraa jechuun nama waan takka achi laalle nama humaan beekne takka tiyyaa. Chaayinaalaan irra maqaa muciyyoo tiyyaatiin banadhee achi geessa sababa inni hoywaatettiin Muktaar kanneefi geessee fi arra sanumarra deebi'ee arras dhalaa hojii deebi'ee na arrabse. Uffata kiyyoo feete uffadhu. Mana kee hin barbaadu. Mana siree bee mana bareedaa ah alhamdulillah jee akkana barra waan wahuma dubbatuu fi wahuma haasa'u wallaale. Wantiin takka gizee gola keessaa gadhiisan hanqa burraayixee burraayixee burraayixuu bikka itti dhaabbattu hin beektu. Inni akkas ta'e. Anaaf dubbii qabaachuu anaan akkas jechuun laakiin xiqqishoo laakiin hedduu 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 dubbii teessan irraa mataan na dhukku beekama. Uffata keetiin uffadha. Uffata kiyya san uffadhu. Qashtii qashammeen bareedduun argatte san kaa uffata si haa bittu. Uffata magaalaa geessee sitti haa bittu. Hanqamma duraa rafu jirti. Amata 10 guutuu hanqa taa'u jirtu ana. Nama si abduubee siin taa'u jiru jira. Ammuma magaalaa seente amata 10 maal biyya namaa tana keessa jirta yaman kana keessa amma hirriibaa kaate. Amma hirriibaa kaate. Inumaa tarree hirriibaa si kaafte tun inumaatu kaa intalaatee eebbistee duraan rafu jirta. An sitti heerumuu kiyyaaf ni sheene. Ammoo ta sittiin heerumettee gammachuu qabaattu tana rabbi olii isin haa urgeessu kaa. Maaliin jaabu? Waaniin juu fixadhee bara. Waanumaan juu fi homaan dhiisuu wallaaleetiin jira sababaa keetitti ol bee miidiyaa kana gubbaa odoo lallabuu hiriyaan tiyya tana geessuu fi tana hin geenye hedduun na kofaltee na jajjee. Kaa akka keetii kanaaf deebisaa deebisuu. Jaarsa je'ee maqaa jaarsummaa san sitti himachuudhaatu hedduu na aarse irra waan biraatii miti. Akka ati nama sammuu hin qabne taate irraan si arge. Akka nama mataa hin qabne taate irraan si arge. Uffata kiyyallee sii dhiisee ati uffadhu. Uffanni kee akkasi cirame laal. Uffanni kee akkana laal ati akkana irra booda. Tama akkana laal. Akka kofoon tee ciramte tanatti atis cicciramtee bichaa ifin irraanfatin. Intala ati naa dhaadattuuf san garteemi? Intala naa dhaadattee fi uffata naa sii bitaa siin jetti inumaatu. Tatakkaa uffataa hin jijjiirratin takka teetii if jalaa batti. Kun oola ati kana irra booda. Cika isaan akkasitti na laaluu dandeessa yoo inni qabaatte. Takka naati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaan maraattee huccuu cuftee illee naan jina. Uffata guututti uffata isaa hanqana akkanatti qixxeessee waliin gahe. Taanillee kunoo as laaluu dandeessan kaameraa irratti. Mulaa shaanxaa keessaa akkana gad naqee. Tamaam akkanatti hin jijjiira uffata isaa. Uffanne innoo maaliif jijjiirtaa jechuun keessan oolamu uffata sii dhiiseetiin jira uffata kiyya sanillee uffadhu anta uffata haaree naa bittuun argadhee naan jedhe. Akka uffanni kee cirame sanitti atis ciramtee bichaa sammuu tee keessaa laal rabbi si naqin. Anaaf dhaadachuu yookaan anatti hanjamaa godhuu nillee hin dhaqqabdu ganaallee waa hedduu si hafe. Na wajjin dorgomuudhaaf ganaa waa hedduu si hafe. Akka keetii dheengadda magaalaan seenneen. Namni guyyaa keessaa magaalaa seenne hanqa burraaqee burraaqee bikka itti deemu san gahu hin dhaabbatu. Reer magaala. Tamaam. Yoo na hanqati kana qooyxee qooyxee kana si keessaa godhatee magaalaa keessa si ofuun an si gadi hin teessin ani duniyaa miti. Saniifuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinitti hin dheeressu hanga viidiyoo itti aanu walitti.